Badiilee yookaan dogongora namni dalagu ka Rabbiin dhiifama namaan goone keessa waan gartee namni haqa namaatti dabre. Haqa namaatti yoo dabre namni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhiifama siif hin godhu. Guyyaa qiyaamaa Nabiin sallallahu alaihi wasallam atadruuna man ilmuflis jee hadiisa gaafate keessatti miskiina namaa deegaa jechuu beeytanii jee gaafate sahabaa isaa hin beeynu jaaniin. Guyyaa kana Nabiin sallallahu alaihi wasallam waan jee almuflisu min ummati man ya'ti yawma alqiyaamati bihasanaatin ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وسفك دم هذا. Nama gartee guyyaa qiyaamaa isaa nama kana arrabse, kanarra ka viidiyoo waraabe, kanarra ka olorra kashaan rabbane, kana gartee ka maqaa isaa xureesse, kana ka fotteesse, kana ka kaan isaa haqa isaa dhorkate dhufee, namni kun hundinuu fuula Rabbi subhaanahu wa ta'ala dhaabbatee, yaa Rabbi kiyya, abaluu kun guyyaa duniyaa anna arrabse, kun amma maqaa kiyya na xureesse, kun gartee ani na zallame, horii kiyya na saame, kun ammoo hamaanaan bira kaadhe na dhoowwate, kun dhiiga kiyya gannaqe je'ee namni gartee nama kana himataa jedhuuba. Namicha gartee dalagaa isaa akka gaaraatiin dhufe kana yoo kheyrii dalaguu namticha inni arrabsee arra maqaa isaa isa xureesse kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kheyrii isaarraa waraabee kennaaf. Ka inni arra gartee olola isa irratti oofe kanaafis Rabbiin gartee kheyrii isaarraa ni kenna. Nama inni horii isaa duraa fuudheefis, ka inni dhiiga isaa gannaqeefis, nama inni miidhe hundaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kheyrii ati dalayde kenneeti. Yoo gartee kheyriin ati dalagattee qabdu tun osoo gartee deynii zulmii ati namarra dalaydee tana sirraa galchitee hin finne duratti dhumte taate, dilii namtichi sun qabu fuudhanii sirratti fi'anii, kaan irraas fuudhanii sirratti fi'anii, tanaa wajjin waliin nyoqqooraati ibiddatti gadi darbaadha jaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Sani jaan deegaan namaa jechuun deegaan hamaan sani jaan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Sadaqaa ati arraasa sadaqatti, salaata ati arraasa salaatti, soomana ati soomanti, qiraatii quraana ati qaraati, zikrii ati gooti hundaahuu arraba kee kanaan namarraa gattaa'uu diduudhaaf jecha, olola namarratti oofuudhaaf jecha, laayivii viidiyoo heddummeeffachuudhaaf jecha, viiyuu viidiyoo heddummeeffachuudhaaf jecha ololli ati arra namarratti ooftu boru si galaafata. Obboleessa kee kan islaamaa aakhiraati hin dhabin, aakhiraati akka hin dhabne. Waniin anna siyaasii dhaamu anaaf dantaa naa qabaatteetii miti. An akka obboleessa islaamaatti halaaka ati keessa jirtu kana akka of gartu siif dhaamuufi malee. Dhiisi olola maqaa namarratti maqaa nama balleessuu kooftu kana. Iccitii namaa fuudhee gabbaaseetiin gartee nama kana olola irratti ofeettee waan naannessu tana dhiisi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tana achi si razaqeeti rizqii gurguddoo si kannee tana achi si duroomsa. Durumti arraan tana ta duniyaa tanaa humaa siin gootu. Duniyaa tana hagam feete bal'oo keessa jiraatte, hagam feete rakkoo keessa jiraatte, amata 60 Rabbiin ni jiraatte, jaatamii ala tokko, 61 siin hidaatu. 59 illee siin gootu rakkinni si dhufee. Hanga fedhe rakkinni dhufee hanga Rabbiin sii qoode san jiraachuu irraa booda sin hambisu. Tanaaf jettee gartee olola namarratti ooftee aakhiraatti hin dhabin. Guyyaa aakhiraat deegaa namaa taata. Arratti gartee arra taajira namaa tahuudhaaf yoo gartee cubbuu kana ka dalaydu taate, guyyaa aakhiraat deegaa namaa taata. Kanaaf obboleeyyan, namni dhugaa walitti himuun bareeda. Nama jallaa, nama naamusa hin qabne, gad aanaa namaa, ka Rabbi sodaa hin beeyne, ka naamusa hin qabne, ka warra hin qabne, ka akkanaa kanaa wajjiinis wal qixxaachuun sirrii miti. Namni yoo Rabbiin sodaanne, yoo maal naal ja'anii namaa hin qabne, yoo warra irraa dhalate qabaatee warra hin sodaanne, yoo kabajaa hawaasaa kanaatiif, kabajaa nama gurguddaatiif wasakummaa fi dalagaa gadigaltummaa tana yoo hin lakkifne, kana wajjin wal hin qixxaatan. Namoota akkanaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Dhowwaman haa dhowwamanii jedha. Yookaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa osoo isaan hin galaafanne. Wanni dubbatan hedduudha. Laakiin heddumminaaf dubbii arree irratti hin fe'an jaan. Namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaceeloo isaan fedhe ayata takka itti himanis numa ga'a. In ya'lami Allahu fi quluubikum khayran yu'tikum khayran mimma ukhidha minkum. Yoo Rabbiin qalbii tee tana keessatti khayrii qalbii tee tana gartee banamummaa isii gartee sodaa Rabbiitiif banaa tahuu isii Qur'aana Rabbiitiif banaa tahuu isii ajaja Rabbiitiif banaa tahuu isii Rabbi yoo beeke Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni qajeelcha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala qajeelloon nu hafadhu warra waan dhagahetti dalagu Rabbiin haa godhu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.